kana qalbii na cabsee hin jiru an. Maa arfu waan ta'e hin beeku an maadiri bakka maadiri. Wallaahi maanni beektanii wanti qalbii nama cabsu waan biraatii miti. Fakkeenyaaf yoo isin dhukkuba guddaa qabaattee yookiin dhukkubni sii kaansarii fa'aa waan booda miidhu ta'e jedhee hin kutama yaanii kun immoo mushkila bassi. Wanni qalbii nama cabsu maanni beektanii mucaadhaa raamadaana keessa dhuftee jedhan dhagaatii. Mucaa raamadaana keessa dhufte jechuudha ganaa ammallee afaan hin beektu. Nuyi nama nu gaafatu hin qabnu mootummaarraa imbaasiin jedhamtu kun faayidaa tokko amma callaadhaa fi wanti isin nu fayyaddu hin jiru. Garaa jiraatiif achi ta'anii malee wanti tokko wanti jedhurraa nu fayyadu hin jiru. Keessumattii suudii rabbii jedhaatii hadaraa hin deemina. Uummanni ba'iilaa akka kanatti harka walitti dabarsee jechuudha mootummaatti kurrifachuu qaba. Wallaahi billaahi uummanni biyyaa jechuudha Itoophiyaan fayyaan. Maaliif borobbeedhaatii? Baruma alanaa kana keessa ji'uma mee kana keessa nama meeqa suudiitti du'eme nama meeqatu maraatime ka du'e nama meeqa ka isiin sawwartee ijoollee isa biyyii kana akkatti gadhiiftu kun nama meeqa gubannee wallaahi qalbiin nu gubatte. Uummanni biyyaa dhugumatti wallaahi uummanni sun uummata gara jabeessa jechuudha. Wallaahi takka haaluma hankeerraa alatti si jibbisiisa beektaa yeroo tokko mi'a sabii ilaali. Ijoollee isa biyya ofittii kutanii baasu inni fuudhe dubartii ofittii kutee baasa. Dubartiidha miskiina giidoon qabdu biyya namaati. Hadha yeroo dhayitu afaan hin beektu. Hamma mucaan kun jechuudha otuu isin afaan beekteetii akkanan ta'u. Maaliif imbaasiin suni akka mana mubaarak keessatti mucaan tokko wayitti himatee ture bas danda'ee illee nimninnis maadiri waan ta'e hin beeku an firasii ta'ee maal akka ta'e hin beeku obboleessasii ta'ee hayyee ijoollee nama sadiitu jiranii jedhan kan isii wajjiniin deemani. Sadan jiraatii waliin hogguu deemanuu achumatti yeroo ka xiyyaarraa bu'an isiin kun dhukkubsattee achumaan kufteedhaan dhaabbiidha. Hogguu isiin kuftee jettu achumaan makiinaan dhufee fuudhee deemee. Jarri sunis duukaasii mustashfaa dhaqan ijoolleen sadan kun argilaa kunumti maanni beeytanii kunumti rakkoo nam tokko namni dhibuudha bar akkamitti jarri sun duukaa dhaban duukaa deeman akkuma biyya keenyaa ijoolleen hin beekanumti nahanii duukaa deeman jechuudha shufti. Achi yeroo dhaqan dhukkubni sii cimaadha namneen achi mustashfaa sana keessaa mustashfaa guddaatti dabarsanii absitaala guddaa dabarsanii absitaala guddaa tana hogguu geessanu mucaan waa tokko haasa'uu hin dandeessu. Afaan hin beektu yaani. Yaa ta'e afaan hin beektu namni duukaa dhaqee hin jiru. Isiidha otuma haasa'uu dandeessi afaan Oromootiin kan haasoftu hadha biyyarraa dhufte maal sii godha. Sanuu mucaan dhukkubsattee haa ta'uu dandeessu. Imbaasiin otuu jiraate jechuudha. Otuu yeroo sana akka biyya namaatti akka Filiippiinii iddoo hunda jechuudha zeegaa biraa taa'anii jennaan fakkeenyaaf imbaasii yookiin duukaa dhaqee ilaaleetii mucaan wallaahi billaahi baatee nagaa rabbitiin biyya galteetti. Maayyoo akkam dhukkubsatte galteellee miila sii kana yoo muraa ta'ellee muramti malee biyyatti galtee kaate. Abadan biyya namaa kana keessatti rakkoon kun hundisaa irra hin ga'u. Rakkoon addii kanaan fidee nu ga'e maanni beektanii sababa imbaasiin keenya nutti laaffachuu sababaa kanaati jechuudha. Otoo imbaasii kana namaa qabaanneetii wallaahi billaahi sadarkaa kanan geessu ilmoon namaa miidhamni namaa abadan kana hunda dhaqee hin ga'u. Mucaan akkamitti fakkeenyaaf miila keessirraa kunnu moo dhiifnu gaafatamuun malee abadan hin kutanu. Dhukkubni kee kan akkanaati sirraa kunnu yookiin jedhan jedhe doktooraa ogguu jirri jedhanu mucaan ijaan laaluu mana baabeetti akkili yeroo ramnuun jette jechuudha gaafa biyyarraa dhumu nyaadhu jennaan nyaadhu jechuu wallaallee akkatti jaara baakeeta bu'uu kaana miti fidi fuudhi dhugi nyaadhu jechuudhaaf jechuudha waan jirri jedhanu wallaallee rakkataa turre. Kuni waa hin beektu miskiinni jechuudha callumatti hubattee ilaalti. Xaxxeedhanii marfee adoochuu waraananii miila sirraa muran ka jira maaltu dhibere namnoon jiru gatamtuudha gatamtee biyyuma qabna jechuus nama qaanfachiisa. Wallaahi ani wallaahi maadire wanni akka mucattii kanaa qalbii kiyya kana na cabse hin jiru. Kaduute dheengaddaa tana nu boonya miti kaduute sun kalas al tokko duute jechuudha. Garuu kuni umurii isii jechuudha. Maatiin siitis
ufiisiitiifis yaa rabbi maa biyyaa na baafte maaliifan kana ta'e jedhaa boohaa haftee jireenya sii kana jiraachuudha jechuudha. Kan kana hojjechuudhaaf immoo akka mucaan kana taatuuf sababa ta'e imbaasiidha. Rakkoo imbaasiiti. Rabbii jedhaa yaa uummata nana rabbiidhuma sin kallaqi sodaadhaatii Suudiitti ijoollee keessa hin erginaa. Ani wallaahi billaahi wanni akka Suudii akka waan Suudiitti aaliinan koo dhaqee waa ta'ee wa'ii wallaahi aaliyaan kiyya keessaa iyyuu asala namti Suudii jiru maadire hin beeku wallaahi obboleeyyan kiyya hin jiranu Suudii. Akka waan bakka maadiri tasa kana tasa Suudii yeroo jedhame andismiyama kana keessaa suruna jedha. Maaliif beektanii ijoo angadda ijoollee kaduutu Suudii dhumattan argee kamaraattus ijoolluma Suudii jirtuun argee bakka biyyi biraa nagaa qaxariin kun nagaa wallaahi nagaa hin argini an maadiri natti hin dhufu ta'ee miidhamumatu ijoolleen addii kana miidhamtee sadarkaa kana geessu biyya kana keessa hin jiru ta'ee hin beeku an argini an takka Dubaay naqi. Ijoollee Dubaay keessa maashaallah tabaarakallaa nagayasiitiin hojjetatti mushaakilaan tokko hin jiru jechuudha. Takkaa rakkoo Dubaayin keessatti taates ijoolleen addii kana geesse jettuun argina. Yoo ta'e wanti jarrii mataanu hojiin nutti danatee dalagaa nutti danatee jechuudha. Kun immoo waa tokko wanti mataanu hin jiru. Dalagaan danachuun rakkoo tokkollee hin qabu. Aadii dalagaan danachuun maafi mushkila. Adeematu dalagaadhaaf biyyaa baane kana yaani kun waa tokko rakkoo hin qabu jechuudha. Garuu ka ajjeefamte ka akkatti rabni viidiyoo irraa waraabdee isa jarri miskiinni kun akkana taa'anu kana hamma dhiyoo kana ka isin mucaasa biyyii daa'ima jechuudha. Yoo guddattee waggaa 13 muriinsii kan isin taatu mucaasan kan isin gadi baastee alatti viidiyoo irraa waraabde. Engadallee ka dhukkubsattu tokko jechuudha. Itti kaatee dhuftee waqtish taali shillee waqtish ana maa biha وديت مستشفى دفعتها كم سمية جت بيتي بريد بشن بافتي جت جتشون مراتي أربوتي سن بريد بشن التباسي أما الليتين أكوستي جت بر بشني متين مني أنا ميك يونا ما تباسي غاف ربنا وفيسي مالي يوم فيني ماله قوتره بريد بشن تباتين نام فيودي جت جتشون قدي بافتي إيجيتي متوتو قوتي أكوان مارتي ما بها تعالي شيلي جتي جتشون قدي بافتي أنا مناكيسي فيديو الراوراب مسكينة كان هون كان تهود في جول وبيكا وني سبب نتتاي إن باسي دمني وانت تكون تبرانجر غافا نركني وركنا كي نيام ندوكان ديمان وتو غافا تركت إن باسين كان كده عربا كان قابي مالي فكرتات جدي أكسيتي ندوكا تكتلي جديتي أبداً جتشون أرامني يونو سوداتي كاكيني ركسني kayyuu aramni akka barbaade mana keessa deebiftee rukutte waan jedhamneen kayyuu aramni ajjeefte waan jedhamneen Itoophiyaa mali waan jirtu seegaan biraa kabajaa qabdi nu kabajaa dhabne jechuudha. Biyya namaa kana keessattis biyya keenya keessattis kabajaa dhuma dhabne. Hoyyoo Rabbi.